hordoftoonni Sumayyaa jechuudha. Hawwiin jechuudha. Hawwiin akka maal taatuufis Sumayyaadha inni kaan sikiinaa bitee, inni kaan albee bitee, inni kaan haaduu bitee. Kun sadan garuu tokkumadha beektu. Inni kaan shugguxii bitee fi inni kaan immoo boombii bitee, matarayyasii, madfii kana hundumaa bitaniiru Sumayyaadha. Maal akka gootuu fi hawwii keessan viidiyoo waraabdee fincaan ishii finceessistee of jalatti fincaan fichisiistee viidiyoodhaan akka isaanitti argituuf kan hundaa bitanii gubataniiru. Hawwiin keessa baatee irra suuraa Sumayyaa manaa gadi guuree gataa hin barbaachisu bakka hin dabbaraa wasakatee qamaxxarsee injatti seetanii kanarraa ka'e hordoftoonni Sumayyaa jechuudha bakka. Otoo danda'amee fi ofiidhuma isaanii hawwii kana barbaadanii qabanii xixiqqoo 19 godhu ture. Garuu hin danda'inye malee jechuudha. Komantii isaan barreessan wayinii tokkummaatu ana ta'e jette. Itoo ana ta'e immoo nan kaayin jettee kakatte. Hin mannaqa nan kaayin jettee kakatte bakka. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa hoo galata waaqaa ta'u asii amma viidiyoo Sa'idoo Falaaleen isa Amaariffaa jechuudha. Komantii barreeffame dudubbiseen yaa'u baay'ee ajab nama jechisiisa siniif ideen dhufe jechuudha. Komantoota yaa'u viidiyoo yoo ta'e sinuu dhaggeeffataniitu garuu ani komantiin siniif ide layyatti baala huneetaa jechuun bifa addaan jechuudha. Sinii innaa መቼም አንድ ቀን ጠብቂ ትሰራልሻለች አጅሬ እቴነችው ጉያ tokko eeggadhu si hojjetti ajjire etteneenyutu Sumayyaan jechuudha. Sumayyaa ከመጣች ሽንትሽን ጎዳና ይወላል የዛኔ ለመሳቅ ያብቃን ማለት yeroo Sumayyaan dhuftu fincaan kee goodaa keessa ciisaa gaafa sana kolfaa fi nu haa qaqqabsiisu. Dhuguma garuu Sumayyaa yeroo darbe fakkaatteetti bara. Kanaan immoo dhiistu Sumayyaa akka kaleessatti viidiyoo hojjettee Sumayyaa akka tarrabsiite argitanitti inni dullattiin maxxarseetti arrabsaa turte. Har'a immoo dhuftee bakka hin dabbara garuu hojiin ishee dhugaa dubbachuudhaafi. Sumayyaa irraa hoggatteessee wayyu garuu ammanii astaayitii kennuutu hin taane silaa kana noormaalii viidiyoo akkatti kana hojii amma komantii isinii dubbisuun dhufe. Dhageessanii garuu miirichi fuudhee shir nama godhee asii achi nama balleessa jechuudha. Dagmoo yichi jil kayyet maxxaachibin jiiliin kun immoo eessaa nutti dhufte nigistaa yeeyaazechish lata dirasuulin indaatti jedhee tokko kolfaa jira jechuudha. Gaafa nigistiin maqaan ishee nigistaan sun jechuudha. Nigist mootittii moo gootittiin Sumayyaan gaafa si qabdu naa birmadhaa akka hin jenne jedheetu kolfaa jechuudha. Abbaan ta'e Sa'id baakee ayaamxaa aamtilu maal jedhama Amaariif kun Sa'idiin kadhatti isheen kun immoo akkamitti akkas goota jettee natti fakkaata waansaa. Isheen tokko immoo ayyuu dhiifama gaafachaa jirti as jalatti. Ishima tokkoon jedhagaa dubartii barreessan se'a. Ere ayyuu maaren isgoo ayyuu nu maari dhiifama nu godhi ayyuu ibdatinaa እብድናት የምትባለው ለሱመያ እጅግ በጣም ክብር አላት። ስትጠራት ራሱ ደስ ስትል አንቺ ግን በጣም ባለጌ ነሽ። ወርቅ የሆኑ ልጆችን የወለደችላት ምስቱ እንኳን ቅሌታ ምትነች ወለዱመረት ማይቴኒ አዩ አደራኬ አዩ ኑ ማሪ ኑ ዲፈማ ኑ ጎዲ አቲ ማራቱ ደሽን ጀደምተለ የሮ ሱመያ ዋምቱ ሱመያ ባየ ከበጃ ሱመያ ሞ የሮ ዋምቱ ዩአቲ ነማቲ ቶልታ ishiin kun immoo jette isheen kun immoo ijoollee warqii lama Sa'idoodhaaf kan deesse akkas jettee qilleetamiin kun qilleetamee afaan Oromoodhaan hin jiru hiikni isaan jiru akkanumatti dhaggeeffadhaa hin beekan maal jechuudha.
Ay, Sayidoon areera viidiyoo kanarratti garuu የሰው ባል ይዘሽ አንቺ ጋጠወጥ ስድ ምን ትመስላለች በአላይቴ የጃርሰ ነማ ቀባቴ ማልፈካቲ ኩኒ ጋጠወጢ ነው ጅራ አፋን ኦሮሞዳን አነም ቤኩ አፋን ኦሮሞዳን ጋጠወጢ ገሩ akkasumatti beektu maal kun gaxawwaxiin ያደራ ረቢ ጀቴ ጁራ በቅርብ ጠብቂ ሽንት ታሸናሻለሽ ኪኪኪ ሱሚ በርቺ እንዳልኩሽ argitanii akkatti Sumayyaa gorsan jechuudha. Yeroo dhiyootti eeggadhu Sumayyaan fincaan keessi finceessisiisti. Ankan hin jedhu garuu erga yeroo darbeeti waa'ima fincaan hawwii kun baay'ee isaan rakkisteetti. Maali fincaan isaanii fincaan garaagarummaa qaba se'an immoo hundumtuun fincaa yeroo darbe kunoo buniin fa'aa ofirratti fincaaniiru yaa'u fincaan. Wayne asii dhumatteetti garuu hawwii kana qalqal ishee godheera Sumayyaan immoo gubatteetti ayyuunillee ayyuu koo uumaa ishee hin goone dhugaa dubbachuudhaaf takka maqaa Sumayyaa arrabsitee hin beektu. Ayyuun koo gootadha tokkoffaa gootadha goonni immoo arrabaa leellee jedhee naman arrabsu muxamu maqaa namaallee hin dhawu yoo qabe hin gadhiisu. Ayyuun akkasumalee akka isheen kun immoo hin gadduma dhuftee maraatte gooftaa. Kana maal godhu dhuma isaan waa agarsiisu. Asii amma komantoota baay'een argee warra ayyuudhaan dhiifama gaafatan as jala deemanii ka ayyuutti yeebaasachi maxxaachi ayyuutti maaren ayyuudhaan nu maarechaa jiru ka. Maaliif ayyuun Sumayyaa arrabsitee hin beektu dhugaa dubbachuudhaaf jireenya ishii jiraatti. Sumayyaa shintishin እንዳታሸናሽ Sumayyaan akka fincaan sin finceessisne. Sumayyaan komantii kana dudubbistee gaa onneen ishii balbal jedhamtiire roozaatti ergitee fichisiifatti kalas kanuma qabamtee immoo qabamnee nagaa gaafa sana nun immoo umarraallee dhowwin utoo iyyitee hin qaqqabnuuf waan akkasiin jiru maaliif hin adabanne ishiin maa arrabsiti hindee yoo addaan baanis ikkoo kabajamtee ijoollee guddisti malee abbaan fedhe dhufte afaan itti xaragachuu miila itti xaragachuu maftii giraa qanyii tokko illee hin qabdu mirgas bitaas hin qabdu jechuudha. ይቺ ሰገጤ ባለጌ ነች። ያኡዙ ቢላ ምን አይነት ሴቶች ነው ለትዳር የምታመጣቸው? ሁለት ሸንጉን በቃ አኡዙ ቢላ ይቴቱ ኩን ሰገጤ ማሊቲዳ dubartoota akkamiiti kan inni gaa'ilaa fidatu jettee Sayidiin jechuudha. Sayidis maatti beekare keessa ishii maatti beeku kun wajjumaan argaarra ka'eef suuraa sirreessaa rabtiri. Innis hin beeku baay'izawee qammasee argamu goodaatti ilaalamu gaafa dhufte nagarre humaayyuu sirraa barbaadu yaada jettee ana qeema zagaajatti siifarramayyuu maa'u sirraan barbaadu jettee amma kunoo ilaala bakka dhuunfattee amma suuraa numaa taa'a hiriismaa. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa egaa komantoonni hundumtuu waluma fakkaata. Hundi isaaniiyyuu Sumayyaa eeggadhugaa yeroo si caccabsitee si ukkuttee si keessuu jedhaniiru. Sumayyaan fincaan si fixachiisti jedhaniiru. Sumayyaan fincaan goodaatti si finceessisiisti jedhaniiru. Eessaa dhuftee kuni kawaalaa himaxxaa aynaa waxxaa jedhanii kan isheen duubarra dhuftu kun ija nama kiyaa fuutu eessaa dhufte jedhanii. Sa'idoonni warra akkasii kan eessaa fuudhee funaanii fuudha jedhanii. Inni kaan immoo ayyuu nu wayyayyuu ayyuu dhiifamanuu godhe ati Sumayyaan kabajjaa jedhaa turanii. Inni kaan immoo kan ijoollee keetiin taane siifillee hin taatu jedhanii. Inni kaan immoo haadha manaa keetti akkamitti dubbattee akkam akka saasoftii jedhanii. Inni kaan immoo kun siin taatu kuni bakka qarqarumattuu hin beekamti ibiddadha si gubdii jedhanii. Bakka waanuma akkasiiti gaa bakka na Sumayyaadhaan garuu adaraa kee jedhaniiru. Adaraa waan barbaachisu hundumaallee si gargaarraa. Bakka fincaanuma fixachiisi dhaqii hidhiiti nu gubdeedhaan bara nu gubdee nu qaqqaammatte jedhanii jiru jechuudha. Istigaa waan Sumayyaan jettu immoo jala teenye eegnaga. Kun garuu namuma hundumaayyuu hin aarsa.
Maaliifi daangaatti darbite amma Sumayyaatti dhugaa dubbachuudhaaf. Daangaa ajaa'ibaatti darbite. Deebii walumaa dheenyaga